Kanna ulfeessa jiruuyi. Kanna ulfeessa. Taate kama deemu dhiisee ofumayyuu fuudhuu dheedha. Mucayyoonni bareeddi magaala kuullee isiitii si biyya keeti omaa maa rakkoo gabaree rakkina takka hin qabu. Kina dhibaan keessumaa kiyya gisee hundumaa sammuu kiyya waan hin nyaatu. Inni dhiiraa miti jaarsumoo ergate maal ta'a? Sababni namaa miti harmeeti yaanillee mana keessatti walitti na buusuufi miti. Dhiirummaa isaa hangoo mititti dhiira kanan jedhu hangoo mititti dhiirti gadi baatee seeraan kaffaltee ijaartee ofii mana teessifattu malee akkanumaan kan daggala keessa dhalaa deemtuun dhiirammaa hin jedhamtu hanumaatu dogoggore dhiirummaa isaa. Inni yoo dhuguma jaalala kiyya kan qabu ta'e jaarsummaa ergatee seeraan haadha kiyyarraa na fuudhuu qaba malee akkanuma waan an ofiin umurii koo taphadhuu hin qabu. Mana ciisichaa xumure laaqana har'a maal nufaa hojjedhu? Kan laaqanaa boodatti deebina amma waan isin mari'adhu jira. Tole harmee maal naan mari'attaree naan mari'adhu kan? Nama wayii ganama kana naa bilbilee ture. Asiin durallee naa bilbilaan akkasitti telefoona irra cufe har'a ganamallee naa bilbilanii akkasitti mucattii kee kana mucaa wayiitiif barbaanna naan jedhani. Amma too jarri kun dhufiin aniifatti waliin labdannee waan tokko dubbiin tokko marii keessatti waliin mari'annu malee akkasii warri kun yoo mana kana dhufan booda rakkisaadha. Kanumas mari'achuu barbaadetti nan intalati. Kan mari'ate raada gayyaafate kan hin mari'atiin tibicha gayyaafate jedhe mammaaksa Oromooti. Naa bilbilanii mucayyoo keessan barbaanna naan jedhan. Tole jettuun illee na dhibee didee jettuun illee na dhibee waan hin mari'atiniif telefoona irratti gadi cufa. Kanaaf mucayyoo tiyyas barbaade. Dhufuu ni malu. Warri kun deebi'anii bilbiluu ni malu. Yookiin deebi'anii kana yoo dhufuu ni danda'uuti. Siinitoo mari'atiin hin ta'uuti mee akkam jetta? Atillee guddatte kanaan booda gaafa baasuuf hin taatu? Si gurguruu eenna akkam jetta? Harmi eenyutti na gurgurtu? Namichi naa bilbile maqaalee natti himne gurbaa wayiitii dargaggeessa wayiitii naan jedhe. Dargaggeessa wayiitii. Waadaan kenna waadaadha. Akkuma abaaboo kanaatti bareechee akkanatti diimessee waadaa kee galuudhaaf jaarsummaa akka ergadhu abdiin qaba. Gaafa maan taane harmi. Omaa rakkoo qabu tole erga isin jettanii dargaggeessa jettanii omaa rakkoo qabu. Erga isin tole jettanii na kenna omaa ana bira wanti rakkoo hin jiru. Waan dide jettu natti fakkaatee siin marjadheen. Omaa rakkoo qabu harmi ani durumaayyoo ofumaan baatee of kanniti naan jettee dheetan malee kunimmaa ta'ee kanammaa itti gammadi. Akkas taanaan tole har'a na gammachiisee talatti jira kan ilaaqana nu godhan. Abbee kiyya dubbii sanillee haadha siiftillee bilbileet dubbii kiyya narraa nyaatanii narraa dhageeffatanii itti bilbilaan bilbilee itti mee kiyya dhaganii fixanii narraa fixanii tolillee hin dhagaa narraa si himaara waan nan qabin dubbii gala dhoogan malee baan dhoogan jedhani narraa fuudhanii bilbilee itti haasa'ee heloo jedhee afaan ofii heloo jedhanii afaan ofii haati mucayyoo narraa kaaftee haasa'ee ergaan fixee dubbii hunda itti mee jedhe bilbila kana irratti namarra duranii narra cufa. Kanaafuu erga yaada kiyya irraa fudhatan yaada ofii naa deebisuu hidan jechuudha. Si galee meema? Tole. Kanaafuu amma bilbilaanillee siin bilbilu. Qaamuma kiyyaa dhaqee sii dubbisaa siin jedhe. Tole deema. Qaamuma kiyyaa dhaqee sii dubbisee waan jedha anas si hima. Tole. Obsumaan na eeggadha. Tole. Obsaan aanan goromsaa dhugaa. Akkuma deemaa kaa. Hin deema dhiis obsaa aanan goromsaa dhugaa amma yoo dubbifne. Iddoo hojiitiin haa Iddoo hojii amma atillee dhaqeeti. Obsaan hin jarjarii. Tole intala san baay'ee jaaladha. Hadara itti naa jabeessaa mucaan nama gaarii. Hin jarjarii siin jedhe hin jarjarii.
mucaan nama gaarii jedhaatti abbaan sanii ana radhiisi an nama akkam nama gaarii moo akkam nama dachiif sameen ture jettu anu si beekame galatoo si beekaan ka utuwaan si beene dachiin tunu si beek galatoo waan biraati miti galatoo na jalaan jarjariin bicha tole deema wanni keessan arar kasanii homaa rakkoon qabu ati dhiiga biyyaan isirraa nyaadhaa tole ani marba wanni kan kee kiyya wanni kan kee kun ati waan qaabsisaa ta'i waa abbootiin kenna waliita waa abbootii kenna na yaachisaa dhiisa nutti hin kaasina abbootiin ten yoo lama qabaate takkatti walii kennaa wal guddiftee kanaa walii kennu asiin nuge mush nuu dhiiga tokkooti miti diina bakka biraatii fuutee ardii teenarra ijaarte abbootiin teena walii jibbaan qabdu sii gadaami kanaaf narra dhiisma mallee birrii jedhee sii guddiba birrii jedhee nafseet abbootii teena takaleessa laale nafseet jedhana sii kenna sigaltee mem galatoo ulfaadha isin malee maal qaba wal malee maal qaba wal malee waan biraan qabu siin jedhu akkuma kuutan godha intaluma kasanii narra dhiisa tole amma dhaqee sii fixe tole ulfaadha wal galatoo hello intalti tole jette akkuma waan tole jetteeti tubadhu jaarsa ergadhee jira bilbilaanillee bilbilanii haadha haasofsiisanii jiran abbaan biyya kana hin jiru waan takka rakkoon hin jiru akka hin fixanaan jedhan jaarsichi namitti nafa kiyya keessatti narra dhiisee waa hunda narra dhiisinaan jedhe akkas jajjabaadhaa kaa guyyaa sargiillee laallee itti qabna inshaallah mucayyoonni bareeddii magaala kuullee isiitiis hin jedhe bare kanaa miti digaree isiin qabdu barumsallee digaree qabdi barumsa yuunivarsiitii maalii jedhan sanitti eebbifamtee dhufte jedhanii digaree qabdi isa san qabdi dibiboollaan qabdu kaati jettu san dibiboollaan qabdu digaree qabdi akkasii ati du'aa'ii naa godhu obboleessa kiyya isiin hin daladdi ambirrii irraa fuudha isiin hin daladdi ambirrii irraa fuudha abbaa makiinaa ta'ee makiinaa dhaa godhee makiinaa bitachuu danda'icha birrii isii san waliin qabe akkasii nagatti kan sham gara si dhukkubeemi rabbii kiyya galata keeti gooftaa anumaa miskiina kana ooftee mucayyoo digaree qabdu fuutee dimmi gootee narra qabduufte yaa rabbi galata kee mucayyoo masaan mana kiyya seensis mucayyoo masaan mana kiyya seensis yaa rabbi laal dubartii digaree qabdu fuudhuun bareeda yaa rabbi bareeda dhugaa rabbi bareeda maaliif yoo qamadii qotannee roobni roobuu didee roobni roobuu didee nu jalaa badde digaree waan qabduuf hojjettu mootummaati birrii nuu galchi yoo roobni baay'atee midhaan balleesse digaree waan qabduuf birrii dalagaa ji'aan nuu galchi yaa rabbi mucayyoo digaree qabdu sana yaa rabbi nan hanqisii jaarsa deeme sana naa milkeessi yaa rabbi akkasani ka bilbila asii wali haasallee ana ayi ka waa hunda isin himu sun anaa beeytani anuroo bilbila narraa cufannaa rifadhe kanaaf mucaa nama dargaggoomeeralle nama isii bulchuu danda'ulle silaa arra bakka isin gaafatan kana abbaa isii gaafatanii arra abbaa isii kun waan hin jirre si'i namni abbaa godhee haadhallee taatee ollaallee taatee mucayyoo takkatti na guddifu kanaaf mucaa nama dargaggoomee jabaatee of danda'ee nama bulchuu danda'ullee nama godhatu maatii godhatu danda'ullee ta'ee jira mucaa kanaa intala akka nuu kennitaniifi kanaaf isinit dhumne kanaaf isinit bilbillellee nuu dhagaa nurraa fudhadhaa mucaan keenya keessanii intalti keessan teenna jennee isinit dhumne maal jettan Solee abbaa tola isaati jira. Talli kiyya keeti homaa maa rakkoo qabaree rakkina takka hin qabu. intalti tiyyateeti tiyya eega taate kama deemuuf dhiisee ofumaayyuu fuudhuu beelaatu. Maal kophaatti haasa'uu jirta? Maal garaas hin geenye moo? Laa toleme siinaan jette akka du'aa isinii godhaara. Waan isinii haa ta'u jedhe rabbi isinii haa kennu jedhee
intalti teessan nu haa hortu jecha sanuma kana gammachuma san godhataara. Akkasaanan bareeda. Ulfaadhaa isin mee mucayyoon amma siiltiree barna jaalalli yeroo har'aa kun akkan yeroo durii ofumaa jaalannee dhadhee tumnee bunnee fuunu sanii miti amma yoo isin tole hin jenne isinillee tole jettanii barseerri nu dhiisu mee isinillee tole nu haa jettu nu dubbisaa. Lakki intaloon tiyyallee tole jette amma gara galana jirti dhaqee tanaan waama. Mee nuuf fidaa nu yaamame yoo isin tole jette malee hin ta'u wanni kun. Seerri ammaa kabaasan kun waggaa 25 nama hiisise jedhanii jaalala isii malee nama fuunaan. Teeti wacarraa akkama ofirra dabarsee armaan kun wacarraa teeti osoo duraati ofiif jedhee gaafadhe namaaf jedhee gaafadhe carraa guddaa ofirra. Anuma jaarsa kan anuma nama guddoo kana teeti naan jetteessa. Amma na tarte bishaan tare hin Hello. Akka har'a gammachiistee dhimma takkaa'u na gammachiistee hin beektu waan si ajaa'ibu keessaa. Ani kana oduudhaan sitti nimiini ofii keetiin immoo beekte waan kana raawwattee yoomiyyuu baqa. Abjootet illee hin beeku waan si ajaa'ibu keessaa. Maal isaa maaluma si gammachiise kan hundarra maa dhageessisa? Dhuguma sin jedhu dhugaa rabbi anu waa takka waliin agarra hin jiru natti gammachuu ati gammadde kana anis si hojii qooduu barbaada. Manuma keenya dhufaa na dhoksuu barbaaddeeti moo? Maal si silaanne wanni waa takka si dhoksu hin jiru. Adi jechuun natti migaa maal dhoksu sila akkatti. Isa ittuma dhiisi. Dhuguma dhiiraati dhuguma dhiira. Duraanuu sin jaaladha ammayyuu daran jaalalli kiyya dabaleera. Kanuma ulfaa dhoksaadhaan ulfaa'ee daa'ima garaa kiyya keessa jirtu kana yaaddee kana raawwachuu keetiif garuu baay'een sitti gammade. Ulfaa'uu kan kee anis ni beeka dhoksaadhaan maal raawwadhe silaan. Hundaafuu amma kan biraa haa ta'u mucaan keenya kan garaa kee keessa jiru baatii meeqa? Baatii jaha ka. Baatii jaha. Akkas taanaan jaarsummaa ergannee daddabnee wal fuudhuun dirqama nutti ta'ee jira. Dirqama ta'ee jira argitee. Kanaafuu hunda sirreessaa hirtamuuti atimmaa dhiira kiyya bar. Amma hunda afuu harmi namaa jirti waan ta'eef fayyaa ta'e ishii. Waa hunda sirreessaa harta. Maali sila wannaan sirreessuu jiru kun kan hin beekne kasiin beeku. Mucayyoo maal asoo jirti sila kan. Muftanii? Maal qophaa fi gooftaan kun? Immoo kun ta'a. Kottu ta'e. Mucayyoon tana? Mucayyoon tana. Maashaallah isinii haa guddattu. Amiin. Ima bareeddi mucayyoo. Mucayyoo kun warri jaarsummaa dhufillee warra kana tolellee hojjette diidellee hojjette afaan isaanii irratti dubbatu. Harmiyoo wanta sinnaa jaalattan hundumaa ani fudhadhe jedhe ka. Akkas taanaan bareeda mucayyoon illee tole jettee jirti dhageessee jirtaati. Har'aa kaasee mucayyoon kiyya kun kan keessan isinii kenneera. Ulfaadha. Waan rabbiin kun isinii haa kennu. Waan isin dhibe hunda rabbi isinii haa laaffisu. Mucayyoo waan ati yaaddu hunda waan isii haa gootu waan si jabaate waan isii haa laaffisu. Amma kan isiniin jedhu mucaan weessi jira mucaa wajjin dirqama wal baruu qabna mucaa fidanii dhufuu qabdu mucaa. Mucaa fiduu qaba. Akkas taanaan boruma fidee qaba boruma fida. Boruma tana fidee dhufa. Tole akkasuma. Amma deemaanii. Lakki ta'a buna isinii dhaabna. Amma jarjara qaba. Yeroo waan amanteessanii kun nama keessa ol iiti yoo ta'an kanaaf mee amma isin ulfaadhaa boru dhufa mucaallee qabee boruma dhufa. Amma deema. Waan isinii haa kennu waan tole isinii haa jennu ulfaadhaa isin ulfaadhaa. Akkana laantala tiyya. Intali nama akkanatti ulfinaan tole hojjettu kan nama gammachiisa. Dhugaa amma warraallee kalee dhaqee dhufe ani kalee galgalooftee nasiree dhufuu dadhabe amma waan gurgurri tole jedhe ani waa hunda akka kiyyaatitti musha akka kan kee ta'ee akka kiyyaa ta'ee itti tole naa jedhaniira amma mucaan haa dhufuu jedhanii tole jedhanii mucayyoonni tole jedhe haatillee tole jedhe haa ulfina warra kabajaa beeku warra ulfaadha isinuu ulfaadha. Intala sana yoo fuudha. Tamargan karaa irraa qabanii fuudha. Anuu kana beeku.
warra intalatan yeroo fuudha eenyu laalanii fuudhan beekta inta haadha laalee intala fuudhi jetti Oromoon waa Oromoon kana jettu beekta Ana akkas taanaan haadha argeen beeku bara. anas amma boru dhanna haadha bira dhaquuf deema Haadha laalee yoo ati badduu taate dhiiseetuma biraa bara. moja haadhu san fuudhi haadhu maalu bareedu bata kafate sibira haasa'e ijoollee bira waan bata haasa'e Amma bira deemna. amma akkana fedhee uudenta dhamaan nu salphifte kana surree ciccitaa fi kanneen ofirraa darsa ofirraa baasi waan babbareedu uffadhu yoo qabanne anu bijaamattiin sana baafadhee si kenna. Kamtu ciccita? Kuni maali kana uffattee ganda sultaana viidiyoo heddaasa? Kuni ciccitaa miti bar. Faashina bar kun widdiin bitame mallaqa guddaan bitame. Maashina? Faashina. Faashinni kee haabatu kana baasu ofirraa maashina jedhini. Kuni faashina mucayyoon hin beekne amma yoo achi danne mucayyoon surree xiyya kana ta'a. Arginaani ima jaalatti kuni faashina ciccitaa. Gurbanuu arrabsisiifta. Yookaan hamsoola. Isin naa rakkatinaa beena. Maal? Qayyaratti malee dhaqwan. Qayyaran. Uffata kana jaalaan ila surreen qabu guutuun isii ka akkanaa malee takkatti mana gaa takkan qabu dhugaa isiniin. Kuni faashina widdii bitee. Surreetti carqeetti dhaabdee gurbana wannaa carqeetti dhaabdee. Intina kuni faashina beena addunyaan akka dur isin beektan. As gargar yoo mallaqa qaban. Akka dur isin beektan sanii miti. Namni uffatuma tokkocha nagaa mana kana keessaa. Tolaafi. Na dhageetta. An gurra abbeetii san bira. Yoo gurri abbeetii sun cif. Gurra kiyya na cita gurri kiyya oqsi. Eegee na gurri nu cif. Ata midasee ciccittuu tana gurba hiyyummaa kee namni isuuf kana godhattee deemta. Bijaamatti ciccittuu tana baafadhee bijaamatti mooftu tana. Bijaamatti mooftu tana sikkate yookaan hamsooletti tana uffattee ganda osoo baree. Uffata kana ilaalanii duuba nama bikkanii. Jetteere. Qayyara dhugan hin ta'u. Kata yaradun qabu intalti jettan haaftu yoo jettan malee yookaan afaan adeema. Ciccitama kanaan deema. Kanuma afaan adeema. Hamsooletti tana gubbaa uffadhu. Kanuma afaan adeema. Waramaa itti batajaana bara surree lama walirraan ciccitaa dhaabanii akkan uffachuun nama biyyaame akkanuma dhaqaalee amma. Taa isin gurbaa as taa kottu taa mucaan kana waan qabeenyaa biratti himani baargamaa bira dhufanii hiyyeessa nyaachisa mucaan qabeenya abbaan lakkuma jiruun bira hafe yoo waan qabeenyaa jedhamu bira hafe mucaan jedhu kana dardara nu rakkisee akkuma nu jalaa nu harkaan baaneef intala teessan tanaan qabna jennee dhufne mee isin intalallee nuufidhaa walaalaalatanii mucaanii bareeda mucaan maashaallah. Abbaatu dosaatti gurbaan akkana laalan nama gaarii fakkaata. Nama gaarii bishaan hin jigu jedhe biratti. Bishaanummaan kun yoo bira kaan hin jigu. Mucayyoollee nuuf fidaa kaamee mucayyoo naaf. Tole mucayyoo naaf kana jirti raayee. Oo harme. Kootu kan waan nyaatan illee fide keessumaan taa'u jira kootu. Mucayyoon hin bareedde. Harme eessaree mucaan of dhufee dhiyeessa nyaata hoo mucaan dhufee dhiyeessa. Intal fayyaan qabdu kun mucaan dhufee maal jira? Meeraree harme mucaan hoo dhufee. Mucaan kun as taa'utti hin jiru arguutti hin jirtu. Mucaan kami? Kun oduu mucaan haadhi maangee. Harme oduu anna ulfeessa jiru. Kan na ulfeesse? Mucayyoo ulfaa. Mucayyoo ulfaa kadhachuu dhufne. Maal jedhan tan? Salphadhee na salphisteen tan. Badee kan na ulfeessitu jiru. Uummata keessatti kan na salphistaan tan. Mucayyoo ulfaa. Fakka qabatti sima ulfeessu fakiraan. An safara isii tungeen mucaa gurraacha jala deemu tokkotu ulfeesseera na fakkaata. Waa gurraachi kun si haa balleessu. An ulfaasa. Kama dura irraa ulfoofte sanitti isuma gurguradha. Intala ulfaa. Beena du'aas. Waan ismi haa salphisu. Badee na salphiste salphadhee.